odeeffannoo baay'ee hamaa yookaan immoo Ameerikaa biratti akkasumas Israa'el biratti rifaatu guddaa kan uume odeeffannoon ba'ee humna niikuleraa yookaan boombii niikuleraa hidhachuu qabna kan jedhuuf boombii niikuleraa kana hidhachuu dhiisuu isheetiin balaa gurguddaan irra waan ga'eef. Kanaaf balbala Si'ool isa guddaa banuudhaaf qophii akka taatedha kan himte. Balbala Si'ool walumaan bannee seemna ergaa jedhu kan dabarsite ergaa baay'ee nama ajaa'ibudha. Humni warshaa elektirikaa Iraan yoo rukutame kan Israa'elitti sinaaf dhuguma dubbachuudhaaf Ameerikaan Israa'elis mo'amanii jiraniif kallattiidhaan bu'uuraalee misoomaa rukutaa kun immoo mo'amuu kan agarsiisudha. Dubbachuudhaaf uummata xiinsammuu tuqanii uummanni akka mootummaa irratti ka'u yaaliin isaanii akkas fakkaata. Yooyyaa harka fuune akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota miidiyaa JSS Afaan Oromoo deebinee wal arguu dandeenyeerra. Naga nagaan nu eeggan isiniin jenna. Guyyaa har'aas odeeffannoo gaggabaaboo akkasumas odeeffannoo waqtaa'oo yeroo kanaaf isin madaaluu danda'u jennee yaadne qabannee dhufneerra. Haga dhumaatti viidiyoo keenya laayik gochuu, sheer gochuun nu waliin turuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara odeeffannoo har'aaf qabannetti isin dabarsa. Egaa odeeffannoon guyyaa irraa odeeffannoo jajjaboo lama kan addunyaa kanarra deemaa jiru dhimma waraana Iraanii fi akkasumas waraana Ameerikaa fi Israa'el gidduu jiru kanaan jechuudha. Odeeffannoon jalqaba akkuma oduu keenya darbe irratti dhiyeessine dhimma balbala Si'ool banuuti. Balbala Si'ool banuuf biyyoonni lamaanuu dhaadataniiru. Keessattuu Doonaald Tiraamp balbala Si'ool banuuf baay'ee dheekkamaati kan jiru. Balbala Si'ool akkamii akka banu walumaan kan ilaallu ta'a. Yaa ta'utii Iraanis gama isheen nutis balbala Si'ool banna, nutis balbala Si'ool bannu qabna waan ta'eef maaf tursiistanii beellama maaf qabdu sa'aatiin 48 baay'ee dheeraadha. Gabaabsatii banaa nus ni banna balbala Si'ool bannu qabna waan ta'eef maaloon tursiisinaa dafaa jalqabaa. Balballi Si'ool kun yaa jalqabu nus simannaa goonaa yaada jedhu humni waraanaa Iraan kan kenne jechuudha. Kun egaa hagam waraanni kun karaarraa goree karaa biraa qabachaa akka jiru kan namatti agarsiisudha jechuudha. Humni waraanaa Iraan guyyaa har'aa haleellaa jajjaboo taasiseera jechuudha. Haleellaan Iraan taasisaa jirtu baay'ee cimaati kan jiru. Guutuu baha giddu galeessaa keessatti haleellaa ciccimaa taasisuu itti fufteerti jechuudha Iraanii. Akkasumas odeeffannoon biroo maalni dhimma loltuu Ameerikaa kan xiyyaara F-15 irratti rukutamee Iraan keessatti kufee jechuudha. Bakka buuteen isaa dhabamee haga ammaatti biyyoonni lamaan kun barbaacharra jiru jechuudha. Haa ta'u malee Tiraamp ibsa barreeffamaan kennaniin maal jedhanii Ameerikaan loltuu kana argachuu dandeesseerti. Ameerikaan loltuu kana lubbuun jiraachuusaa bira geesseerti. Kanaaf Ameerikaan wanta gootu kana biyyi kamiyyuu gochuu hin danda'u Iraan irratti biyyi kamiyyuu gochuu hin danda'u jedhaniiti kan ibsanii. Haa ta'u malee ibsa kana booda ibsa kanaan daqiiqaa muraasa booda jechuudha humni waraanaa Iraan ibsa kenneera jechuudha. Ibsi inni kenne maal jedhaa? Mootummaan Ameerikaa yookaan immoo Tiraamp saayikoo yookaan immoo hojii xiinsammuu hojjechaa jira. Hojii xiinsammuu barame hojjechaa jira malee dhimmi kun soba. Inumayyuu xiyyaaronni yookaan immoo heelikooptaroonni lama akkasumas xiyyaarri geejjibaa gurguddaan lama waraana yookaan immoo balaliisaa loltuu balaliisaa Iraan keessatti bakka buuteen isaa dhabame kana barbaaduuf dhufan guutumatti humna waraanaa Iraaniin rukutamanii barbadaa'uu isaaniiti jechuudha ifa kan ta'e. Inumayyuu isaan loltuu kana argineerra lubbuun jiraachuu isaa baraarreerra yaa jedhan malee kisaaraa guddaa mudateera jechuudha. Kanaaf dubbiin kun sobaa waraanni Ameerikaa warreen eegdota warraaqsaa Islaamaa jechuudha. Waraanni Ameerikaa kana booda humna waraanaa Iraanii ol ta'ee laalamuu qabu. Humna waraana Iraanii ol ta'ee laalamuu qabu. Addunyaan dammaquu qaba. Jarri kuni dubbii malee dubbii afaanii malee hojiidhaan akka hin jirre addunyaan hubachuu qaba. Addunyaan sodaachuu hin qabu. Olaantummaan Ameerikaa asumarratti dhaabbachuu qaba. Kanaaf barumsa nurraa fudhadhaa jechuudhaan ergaa akkanaallee dabarseera jechuudha guyyaa har'aa ibsa kenna. Kanaaf dubbiin Tiraamp jedhu kun xiinsammuudhaaf malee wanta qabatamaa miti jechuudhaan dubbii kana kuffiseera jechuudha. Iraanis gama isheen balbala Si'ool banuuf akka qophoofte kan himte inumayyuu kan isaanii caalaa balbala Si'ool isa guddaa banuudhaaf qophii akka taatedha kan himte. Wanti kun turuun qabu dafaa jalqabaa
Sii'oolis yoo ta'e balbala sii'ool walumaan bannee seenna ergaa jedhu kan dabarsite ergaa baay'ee nama ajaa'ibudha. Tiraamp kan dhaadatuuf humna waraanaa Iraan rukutuuf osoo hin taane humna ibsaa gurguddoo warshaalee humna elektirikaa kana Iraan keessa kan jiru guutumatti barbadeessuudhaaf jechuudha kan inni dhaadate. Uummata miliyoona 90 ol uummata siivilii Iraan kana callama keessa akka bulan yookaan immoo dukkana keessatti hambisuudhaaf tarkaanfii akkasii fudhachuudhaaf kan inni dhaadate. Iraanis egaa tarkaanfii wal fakkaatu fudhachuu dandeessi jedhameeti kan eegamu biyyoota galoo galaanaa kana keessatti jechuudha. Sababni isaas biyyoonni galoo galaanaa kuni humna waraanaa ofitti butuudhaan kunuunsaa akka jiran hoteela keessatti dhaabbanni yookaan immoo buufanni waraanaa Ameerikaa guutumatti barbadaa'eera baha giddu galeessaa keessa kan jiru. Amma immoo hoteela keessa naannoo siiviliitti walitti qabamee haleellaa Iraan irratti gaggeessaa akka jirudha himamaa kan jiru. Kanaaf jecha haleellaan irratti raawwatamu kamuyyuu biyyoota galoo galaanaa kana keessaa dhufa waan ta'eef anis tarkaanfii wal fakkaatu naaf fudhadha Israa'el irrattis. Sababni isaas humni warshaa elektirikaa Iraan yoo rukutame kan Israa'elittis naaf fudhadha. Humni waraanaa Iraan taargeettii rukutuudhaaf yaadu kamiyyuu rukutuu danda'a jechuudha bakka fe'etti. Kanaaf jecha wanta kana hin raawwatu jedhee yaadu guyyaan isaas guyyaa boruuti dhumaa jira. Egaa wanti kuni osoo uumamuu baatee wanta baay'ee nama gaddisiisu waan ta'eef osoo uumamuu baatee abdii qabna. Yaa ta'uutii pirezidaantiin Ameerikaa kuni waan hojjetus waan dubbatus waan hunda wallaalaa jira jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf dhiifama naa godhaati. Uummata Ameerikaa biyya guddittii tanaaf pirezidaantiin malu jedhee ani akka yaada kootitti in ilaalu jechuudha Tiraamp. Kanaaf jecha waraana kanarratti dhuguma dubbachuudhaaf Ameerikaan Israa'elis mo'amaniiru. Maaf jette yoo jettan waraana akkuma miidiyaalee adda addaa irratti dhageessan kaayyoo waraanaa 3 qabatanii seenanii kaayyoo waraanaa kun sadeen isaatu hin milkoofne mootummaa Iraan aangoo irraa buusuu hin dandeenye misaayiloota ishee balleessuu hin dandeenye raadara ishee balleessuu hin dandeenye niikulararree barbadeessuu hin dandeenye. Kanaaf mo'amaniiru jechuudha. Amma isa rukutuu akka hin dandeenye balleessuus akka hin dandeenye waan baraniif kallattiidhaan bu'uuraalee misoomaa rukutaa jiru. Kun immoo mo'amuu kan agarsiisu. Baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf uummata xiinsammuu tuqanii uummanni akka mootummaa irratti ka'u yaaliin isaanii akkas fakkaata. Yaa ta'utii Iraan garuu wanta kanaaf waan harka kennitu fakkaatu. Adeemsi ishii wanta gara fuulduraatti dhufus walumaan kan ilaalu ta'a. Inni biraa haleellaan guyyaa irraa baay'ee cimeera gama Israa'eliinis gama Ameerikaanis akkasumas haleellaa deebii haleellaa haloo ba'uu Iraan kennitus baay'ee cimeeti kan oole. Guyyaa irraa humni waraanaa Iraan haleellaa gurguddaa baha giddu galeessattis Israa'el irrattis kan taasise kan oduu keenya darbe irrattis qabannee turre. Kanaaf Israa'el illee haleellaa ishee guddisuudhaan naannoo Libaanoositti yookaan immoo kibba Libaanos irratti haleellaa hospitaalota irratti raawwatteen daa'imman dabalatee dubartoota akkasumas namoota dabalatee namoonni 40 ol akka madaaniidha gabaasni ministeera fayyaa Libaanos irraa ba'e kan mul'isu jechuudha. Gama biraan immoo Hizboollaan haleellaa cimaa raawwateera jechuudha Israa'el irratti doonii waraana Israa'el kan waraana baay'ee guddaa baattee turte akkasumas immoo waraana Libaanos irratti banuuf qophaa'aa kan turte hordoffii yeroo dheeraa booda haleelee barbadeessuu himeera jechuudha. Haleellaa kanarratti immoo misaayila kiruuzii kan galaanarraa akka fayyadame ifa godheera. Hizboollaan osoo hin eegamin haleellaa ciccimaadha Israa'el irratti raawwachaa kan jiru dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee humna cimaa humna baay'ee guddaa ta'eera Hizboollaan akkasumas Huutiin illee humna waraanaa guddaa ta'eera jechuudha. Kanaaf Israa'elis waraana kana kan jalqabde waraana kana dhaabsisuu yookaan immoo warroota akka Hizboollaa, Huutii akkasumas immoo gareewwan diddaa naannolee baha giddu galeessaa jiran kana dhaabsisuudhaaf kaayyoon ishee sababni isaas Gaazaa kanarratti haleellaa raawwachuuf warroota jala dhaabbatan yookaan immoo lafa Paalestiin kana guutumatti to'attee of jala galchuudhaaf warroonni jala dhaabbatan warra kana. Israa'el kanarratti irree hin quufne biyyoota ollaa kan akka Libaanos, Siiriyaa irree weeraruudhaaf fedhii baay'ee qabdu jechuudha. Sababni isaa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii yookaan immoo seerri idil addunyaa biyya kana dhoowwuu hin danda'u. Sababni isaas gooftaan isaanii Ameerikaadha jechuudha warroota kanaafi. Kanaaf jecha tarkaanfii homaatu Israa'el irratti fudhachuu waan hin dandeenyeef Israa'el waan barbaadde gochuu dandeessi. Waan barbaadde gochuu dandeessi.
Kana akka hin goone kan ishee godhe immoo Iraan akkamitti akka isheen kana hin goone dhaabde Hezbollaa Huutii Siiriyaa keessattis gareewwan ciccimoo ijaaruudhaan humna waraanaa warra oomishuu danda'u ijaaruudhaan Israa'el akka afuran baafanne taasisuu dandeesseera. Guyyuma irraallee waraanni Iraan yaa haguugu malee Israa'el ammallee Gaazaa keessatti haleellaa ciccima haleellaa suukaneessaa taasisaa kan jirtu hospitaalota irratti ijoollee irratti namoota siivilii irratti haleellaa gurguddaadha taasisaa kan jirtu abdii kutachiisuudhaaf uummata Gaazaa kana guutumatti balleessuu ari'uu barbaadde jechuudha lafa san qabachuudhaaf. Kanaaf jecha Ameerikaa harkistee waraana kana keessa galchitee Iraan erga dadhabsiistee booda Iraan erga kuftee booda humnoota kana salphumatti mo'achuu waan dandeessuuf waan garaan ishee yaades taasisuu waan dandeessuuf yaada akkasii qabdi ture. Yaadni kun garuu olaantummaa Iraanii waan xumuramaa jiru kan fakkaatu fuulduratti gaa wanta ta'u walumaan kan ilaallu ta'a. Ammaaf garuu Iraan olaantummaa fudhachaa kan jirtu. Iraan misaayilli ishee fayyadamtu humni ittisaa ishee illee haaraa hojjechaa kan jirtu akkasumas kan duraan ture akkamitti aktiivii ta'ee heelikooptaroota Ameerikaa kana guyyaa 2 keessatti xiyyaara waraanaa 7 dhabdee Ameerikaa. Kun baay'ee kufaatii guddaadha. Seenaa keessatti wanta akkanaa argamee hin beeku jechuudha. Waraana Ameerikaa akkamitti akka tuffatte Iraan. Humni waraanaa Ameerikaa kun humna Iraanitii olii miti. Hin sodaatinaa. Humni kun humna hin qabu. Seenaa keessatti waraanumti Ameerikaa mo'atte hin jiru. Waraana addunyaa tokkoffaa irrattis yoo ta'e erga waraanni kun olaantummaa Jarmanii fa'aan olaantummaa Jaappaan fa'aan xumuramu keetti waraana kan seente Ameerikaa. Dhuma irratti jechuudha. Waraana addunyaa lammaffaa irrattis yoo ilaalle erga waraanni kun olaantummaa Jarmaniitiin dhumuu keetti waraana kana keessa lixxee dhuma irrattis waraanuma addunyaa lammaffaa kana keessaa ba'uu dadhabdeellee Jaappaan irratti boombii niikuleeraa fayyadamte jechuudha. Kun baay'ee seenaa Ameerikaa dadhabaa ta'e kan agarsiisudha. Inni biraa immoo waraana kan Liibiyaa ilaaluu dandeenya. Waraana Afgaanistaan keessatti taasiste ilaaluu dandeenya. Siiriyaa keessatti kan isheen taasiste ilaaluu dandeenya. Seenaan ishee baay'een isaa mootummaa jijjiirtee hin beektu Ameerikaan. Jijjiiruuf yaayaaltu malee kan amma Niikolaas Maaduroo irratti godhameen alatti wanti olaantummaa Ameerikaa mul'isu hin jiru hin sodaatinaa jechaadha. Odeeffannoo wal fakkaatuun guyyuma irraa kana humni waraanaa Iraan kan koree eegdota warraaqsatiin durfamu jechuudha. Diroonii MQ-9 jedhamtu tokkoo fi diroonii Hermas 900 jedhamtu rukutee kuffisuu himeera. Humni waraanaa yookaan immoo humni ittisaa Iraan baay'ee cimaati kan jiru. Kun immoo Ameerikaa fi Israa'el biratti baay'ee rifaatuu guddaa uumeera jechuudha. Inni biraa odeeffannoon Aljaziiraa fi akkasumas immoo miidiyaaleen jajjaboon addunyaa qabatanii ba'an akka agarsiisutti odeeffannoo baay'ee hama yookaan immoo Ameerikaa biratti akkasumas Israa'el biratti rifaatuu guddaa kan uume odeeffannoon ba'ee paarlaamaan Iraan namoonni yookaan immoo miseensonni paarlaamaa 75 ta'an xalayaa galfatanii jedha. Xalayaan kun maal ilaalchiseeti? Humna niikuleeraa yookaan boombii niikuleeraa hidhachuu qabna kan jedhudha. Iraan dandeettii boombii niikuleeraa hidhachuu osoo qabdu karaa amantaan ishee waan dhoowwuuf boombii niikuleeraa kana hidhachuu dhiisuu isheetiin balaa gurguddaan irra waan ga'ee jiruuf akkasumas biyyoonni boombii niikuleeraa qaban kabajamanii osoo jiraatanuu Iraan garuu boombii niikuleeraa kana waan hin qabneef kan haleelamaa jirtu waan ta'eef kana boodan boombii niikuleeraa hidhachuu qabna karaa jedhutti dhufaa jiru. Kana paarlaamaan Iraan yoo mirkaneesse kuni kufaatii guddaa waraana kana keessatti Ameerikaa fi Israa'el mudate jedhamee goolabama. Kanaaf odeeffannoo gaggabaaboo akkasumas immoo odeeffannoo bal'inaan osoo haasa'aa illee nutti tola garuu isinitti hin dheeressinu nus reefu haaraa waan taaneef jechuudha. Odeeffannoo bal'inaan qabannee isinii dhufna akkasumas oduuwwan adda addaa gaggabaabsinee guyyaatti yeroo 3 yeroo 4 isin biraan gahuu itti fufna. Isinis viidiyoo keenya laayik gochuun namoota hedduu biraa akka gahuuf sabiskiraayib gochuun akkasumas komentii jalatti wanta nuti sirreeffachuu qabnu dogoggora keenya nutti hin dagatina. Isin jenna dogoggora keenya irraa barannee cimnee akka itti fufnuuf nu gargaara waan ta'eef galatooma ulfaadhaa bakka jirtan hundatti hamtuun isin hin argin jenne asumaan nu ga'a.